Anaa dhufu qoyaan akkatti isan dhiitin har'a. Hay akkan na ay wayii meeshaa isaati horiin as taa'uuf. Hay. Gachiisuu sirribni naan qabu sumaa yaadaa bula. Gachiisuu sirribni naan qabu sumaa yaadaa bula. Halkanis gara gaggalus sumaan harka dukkana akkam. Awoo barmiyyoo takkaan akkatti beellameefi achitti bakka bootaa sanin na eegin jeen. Ay ammoo jaalalti sun si keessa seef taate. Oo seefii miti beektaa dhiyeenya kanaan eegale. Ay immoo Ati akkamiin mee waa'ee jaalalaa kanarraa hoo beektaa? Eh? Amma halkanillee garaan gaggalaa bula, yaanni kan koo mataa na oowwisee akka bareedduu too yoom naa dhufta ammaan tana akka. Papa. Bakka booni beektaa wati. Ha? Bara ati isa keessa turte beektaa namummaa na eegalteen gubbumaa akkuma gaaratti dirgim nagga jette hima isa. Ati amma beektaa siin na jechisiisee hin jee maleen. Ati garuu akkaan si laalu kana jaalalti tun sajjeesuu na oltu bikka si beellamtu ta'e. Boo jaalalti nama jibdi yaa Garuu jaalala keessa kuttee waan biraa naasahin malee. Hin dubbadhu boon bar guddootu dirgim na dhagga jeeme akkattiin firraa fuudhee xiqqoo nin qicaafa. Ni qooddaafu. Nin qoodaafu. Ayyee. Akkaan aboo akka saboo wanni ganama nyaanni san. Boqqolloon san. Waa xiqqishu garaa kana keessa illee na deemti beellamaan qaballeedha. Akkami yeroo. Hogguusaniin ofitti hin guddisinii siin jee egaa kafee teree ammaan tan. Bakka san dheeyitee nan qaanyeessin malee garuu. Maatii miti dhisi yoo ittiin himaa misilaa. Isinitti hin taane. Hafuura kanatti ittiin himaa miti. Booga bakka manii isaanii sanitti hin eegin jeeni beekta. Ayya. Bakka manii isaanii saniin eegu jirti. Kaleedhaan ittiin mee waan tana. Bakka amma dhaqeetiin xiqqoo faarsee haa jaalalallee dirgim godhee fi Itti barattee. achi waraabee fi dhufoo. Akkasitti hin deebi'aa achumatti. Ni dhufta? Hin dhufa. Achi dhufta? Deemaa dhufuuf addullee yoo rabbi na fide hin dhufa garuu. Achi dhufta? Eh. Awwa saahibi bakka anaa galee. Ayya. Way dhiirti zamanaa numa baddi. Naa baay'illamee akka tafaanne suma taatiin isa eega. Way iskee way iskee. Anumaan dhufaame. Way iskee way iskee dhaan dhufu inni hay. Way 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 way. Akkamitti akka turanni hangammaa. Anaa dhufu qoyaan akkatti isan dhiitin har'a. Hay. Akkan na ay wayii meeshaa isaati horiin as taa'u. Hay. Way Sabriinaati. Isinuu tana fakkaattee har'a tana fuudheetiin tana kannaaf kaa'u dhaqeetiin ee tanaan hodhoon jaalal akkasitti itti kanna soota. Pah! Way Sabriina. Ana! Sabriyee ah Sabriyee Habibtii Sabriyee. Amma naa dhufte iski. Ammaan si dhufe. Ay. Nagaa. Ni turte. Ay, maaliif akka turte bara suma taayetiin si haasoo jira dilereefu. Ay nin ture. Ay, turte kaayee bara sumaan jira dilereefu. Duuba yaa mana taarte. Ay, sitti na argoo. Eh? Ay, nama jaalatanitti Oodhaa akkamitti tanaanis si taara? fayyada. Alla tanaanis si beeka gaa. Eh? Way, way, abibi, taayi baqa. Ayyee taa'ee. Ayyee. Ah way arteetiif sira. Hin aaru takka. Eh? Illi tana naa fidde. Eh tanan si fanne. Alla dhugumaan na jaalattammoo ati. Atis bartanoo fakkaattaa natti. Alla gartee. Eh. Hay. Maaliif akka turte duba narraa? Wayin sirraa ture boo. Sirraa ture ree. Alla turte. An baroosumaan si jecha fiigu jiruutiin qaama kiyya guutuun ifiin dhabee hoo. Hayyaa gammachuu keessa. Ee gammachuu Alla keessa. wayi Ifumaan qaamuma kiyya kanaa qabumaan dadhabee hoo. Hay akkana bakka. Wayin natti arteefi. Alla yaada kee malee naa dhufteemi. Dhufeetiin jira. Hayya attanaanuu sirraa bakka aara san dhiisee. Dhiiftee jirta? Dhiise. Isin ballaal jalalti tee gizeen deemu. Akkan. Akkan. Firtittiin dhufee hoo. Hay ni gatamtetta. Asumaan jaalalatee qabadheetiin deemumaan dadhabee laal gizeen deemu akkamiin jaani beektaa? Akkana akkana narra guddattee narra guddattee na qufin arra firraa hin sina gudufee. Ay baga naana ite kaadibi sirraa hin fudhadha. Ayyee waggaan bara akka fuula kana keessa achis ilaaluun garaan kiyya kun bakka fuudha. Wayitti na baabari yaaboo. Maal jette? Maal taate? Ay bar funyaan kanaan ispoortii daleessisu jira. Funyaan kana. Ay funyaanii? Ay maastarii sii dhufe maali? Ay waan jiru duraan amma dhufe hin beeku. Amma. Dhugaan dhufe maastarii sii sirri dhufe. Maa akka rirrifatte? Ammoo Ee. irrifanneer. Hee. Irrifatin boo. Ani bar rifadhu takka. Ay maastarri fadhaa yoo dhufe rifachuu hin qabdoti. Bar rifadhu adaan. Rifadhu an beektaa jaalalumtee tanaatu akkama qaama kiyyaan guutuu na hiikeewani. Akkuma hin taane si gooti. Akkana hin goone hin qabdu bari yaaboo. Ay amma maal taate gaa? Maal taaneen kursii waatee anaa miti. Amma faa maastarri kanuma addaatii dhufe akkam. Bar Ay addaa dhufe bar. kanuma ajaa'ibaati yooti. Bar maastarri. Anumaan taaneer. Kursi waa ta'e waan tana waa ta'e. Ay sababa dhabdu silaas dubbiin. Sababni ati nagaa silaa. Nagaa. Barumsi har'aa kun akkam jaa? Barumsi har'aa bareeda. Bareedaadhaami? Shaashaa jaa. Bu'aa poostoodha barumsaan takkaa barumsa akkana mi'aawu takkaatu hanga duraaniitu mana barumsarra hafuu kiyyaatu na qoccaa jira beekta. Akkamitti atiin guddaa kun kutaa takka qaraate sa? Atiin guddaa mee dhiisii irraa waan akkana barumsi nama guddaan jiru ijoolleen jiru gana akaakoon keenyaa amma dhufee yoo kutaa tokko seene qaanyiidha qaanyiin qabu barumsi xiqqaa namni guddaa kun hundinuu qaroodha mirga qabaa jechuu qaroodhaaf waan takka barumsi qaanyiin qabu bar amma mee amma san dhiisite achuma nuu dhiisiiti amma galleeti sabriinaan teenya ka obboleettiin teenya laaqana nuu godhuun ooltu yaaliin laaqana bareeda oowwaa ka qalbiidha onnee shakakam nama godhu san dheeynee nyaanna akkam jette. Maancha ni nyaanna. Ay maal taate? Waan taane waan takka hin taane. Tanaa waa Sabriina. ta'e. Ah, Maali maal asii godhu jirtan? Ay homaa gaditti hin jirru. Maali Taa. keena taawwanne maali maal gosa duudaan No. maali ajaan akkana? Bakka tana ta'a. Achi achillee ta'a asumallee ta'a. Eenyu gattaame? Bakkuma feetan illee ta'a Awwa asillee ta'a. gattaame si nu beekaa miti laaqanan goone. Eh? Ay osoo waan anni akkan godhin dhufe yaa borra obboleessi kiyya. Kottaa tattaa. Ilaan gammaa laaqanan goone. Maali moo wanni akka tajaatunsa maali? Kunoo, bakka tanallee ta'a. Ijoollee xiqqoo asirraa maaltu kan dhuufa? Aboo kottaa taa'ameen beela. Kunoo asillee ta'a bakka tanallee ta'a. Achillee ta'a laal. Ifiifuu nuti amma beelofnee mana barumsarraa dhufne. Ilaa hanga amma laaqana hin goone jechuun ati qoy maali as teessanii wanni akkana osoo qeena taa'in maaltu akka tajaa? Kunoo asillee ta'a kunoo. Aboo dhiisaa mee Bakka tanallee ta'a asillee. tattaa kottaadha. Awwa awoo idaa kanaa dhuufu jira. Eh? Boo Eenyu? kemee dhuftee qe'ee teenya nu jalaan ajeesini qe'ee deemee qe'ee teenya ganamuu akkana godhaalu si kaka dhuufaa jiru si. Hin dhufneen. Takka asii takka isiidha. Eenyu ani hin dhufne. Laal waan ana asirraa taa'e ana asirraa taa'e waan takka hin taane. Ijoolleedha bar ijoolleedha rakkoon. Ijoollee tantu jira mee ijoollee tantu as jira. Ay ijoollee jira. Aawo mee'oo sakkattiin sidaan. Eh? Anumaan taane. Haa ka'ee deemee dhuufuun qe'ee teenya hin balleessini ati. Deem ka'ee nurraa deem. Deem nurraa. Ati kana dhuufuu as qe'ee keessa nuu keessa akkamitti qe'ee teenya dhuufuudhaan akkana gaddaaf. Akkanuma nu boqeessu jira reefa. Dhuufuu isaa si tolteeti inumaa dhuufuu isaa urgeeffachaa wajjin qe'ee balleessa dhuufuu isaa si tolee waati laala amma laaqanan goneeti amma ilaa amma Ay osmaan ani godhin dhufta yaabatu gongora. dogongora. Eh. Ah mee deemi laaqanuma nuu godhi mee deemi deem deem. Dhuufuu qe'ee nutti ajeessa jetti. Way anaa badu way duuta yaabu way duuta biyya sana dhorkite yaabu. Egaa maaliif na dhorkita wantana gaafa dhiyoon tana sitti himne giseen kaadhimaati bira jiru hin dhufiin isin hin jenne maaliif dhufte wantana gisee bakka akka bosona kana keessa jirtu dhufi isin hin jenne maaliif achi dhuftame maaliif nagaan eessita wanta nuti rakkoo siin duutati siin tuu malee hin taane akkam gisee bakka feete isii malee biratti yoo feete dhufii siin jeetiin sitti hime akkanuma afaan beekutti arra sin dhiisu qofa arra sin dhiisu duuba sin dhiisu duuba mee gisee akka bosona kana keessa jirtu hanqa feete dhuufi waan feetee wayaa siraa birra qaadhimatii biratti hin dhufinii siin jee dubbadhu akka reefu afaan haasawtu sanitti akka reefu afaan dubbattu sanitti dubbadhu siin jeera sodaattu wayii gisee isaan xoxoxoo na tarafa deeba yoon firraa sin kennin na laalta boo akka nama afaan beeku reefuun tana jettee na tarafa haasawta. Haasee amma intala koo sii tana dhorkite namaan beellama qabuufi sababa sanii tokko obboleessi siin ari'e.